Akkas akkasiin irraa feeta. We love you, Absee. By the way, dhiirtii irra hedduun gizee itti dhiyaatee waan biraatiif si dhiyaatanii azin dachii lafa haftee kana Yaa fakkaata. Saayiba gaarii. Wallahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni Abdee Shoodhaa, akkam jirtan? Nagaa fayyaa keessan isiniin jaa. Viidiyoo gabaabaa tokko qabadheetiin isinii dhufe. Hundi keessanuu isinuu yaada isinillee yaada irra kadhadhaan isiniin jaa. Turtii gaarii hotoonoo yaada irra kannadhaa hundi keessanuu. So viidiyoon kuni isinuu yaada isinilleen yaada Yaada irratti kennadha. Akkas komantii keenya. Yaada. Komantii maal afaan Yaada. Oromootiin? Komantii maal afaan Oromootiin? Yaada. Yaada irra kana isin jenna. Hundi keessanuu isin jaalannaa, nu waliin turaa isiniin jenna. Bye. Guys, gaaffii takkaffaa isirraa hin eegaluu deemaa, Ikraam irraa hin eegala. Ikraam, Absee describe godhi yookaan ibsii, Abseen nama akkamii jedhanii yoo si gaafatan maal jettee deebista? Nyaachuu dhiisee si nyaatu jaalatti hedduudha hin nyaatin. Deemi si kan na'ee hoo deebistee si harkatti. Hoo Abseen nama akkamii? Wallaahi hin beeku yoo. Eh? Nama akkanaa. Nama bareedaa. Bareedaa dhiisi waan biraa maali? Maaliif siin himuu jiraami siiriyaas bareedaa garee. Nama bareedaa. Nama hirriiba jaallatu. Anya hirriba san. Ayyee, deema, waan biraa bareedaa waan jetteef hin kannaafi. Hirriiba jaalatallee barsaa isaanis kan nu Hirriiba hedduun jaaladha. Saniifillee siin kennaame inni taa achirraa inni taa asirraa inni ta'ee kannaafi. Haasaan hin jiru. Hatuun hin jiru. Ayyee. Nama hirriiba jaalatu jenneemi. Nama hedduu kofan. Maaliif deemtu? Ibsi jettee. Isin jiini san hin jiin. Nama handas godhu xiqqoo xiqqoo. Andas godhuun maali? Andasiin maali? Amma wallahi serious haasoo Ayyee. Ifraa'u nama akkamii naan jettee hin beeku waan isin Ifraa obboleettiin tiyyaa'u. So Absee Ayyee, nama. Dhiisi dhiisii. Inni min ani min anaa miti. Ikraam nama akkami? Who is Ikram? Ana. Nyaachuu oo deebistee sii kan na dhiisi nyaachuu. Ana moo? Yoo deebistee si Ana moo? Ikraam nama akkamii? Ikraam ana. Ana moo? Eh. An nama akkanaa kunoo. Na harku jiranii. Mee Ikraam nama akkamii jaanii yoo si gaafatan maal jettee deebiste? Yaa maal jettee gaafii. Maal jettee deebiste? Yusuf waraabaa jirta viidiyoo kana? Hin beeku wallahi. Ayyee, gaa nama akkanatu jira amma Ikraam teenya ijoolleedhaan. Ayyee qoya ayyee ijoolleedhaan ijoollee. Ayyee. It's okay. Ati maayee Ikraam nama akkamii yoo sin jammaa jette? Ani Ikraam nama akkamii jedhanii yoo na gaafatan, nama bashaasha, nama taphatu, Bashaasha nama nama koflu, akkana. nama namaa wajjin walii galu, Like ana manisha. nama nama maxxanfatu, nama nama hin jibbine. Waan akkas akkasiin irraa feeta? Oh, okay, siifin himaa qoy. Ayyee. Abse amma laali. Dhaabbadhu deebite. Amma laali xiqqoo duuba deebi. Ayyee, Absee dheerraa himoo Ikraam? Absee irraa deebi. Ayyee, Abseen eenyu? Gara deebiitiif hin jira. Ayyee, Abseeni. Abseen nama akkamii? Ayyee, Abseen nama bashaasha. Nama wajji walii galu. Nama rafee nama ofii qabu. Ayyee, nama wallahi dhugaa garuu wallahi billahi dhugaatu. Abseen nama kokkofalaadha. Ani isa aru takkaa agareen beeku isaa tun kukkundeemu malee. Isa aru takkaa hin agarre. Isa aru Isaa takkaa. tunkukundee bettee naannoo jirti. No, akkas. Ayyee. Isii artu wallahi takkaa sin agarre. Yaa hin haaru egaa. So Abseen nama kokkofalaa, nama wajji walii galu, nama bareedaa, Shillimaata. nama bareedaa. Kana booda hin tuqinaa isin lachuu. Isiidha isi harkarraa qabu. Hayyee, gaafadhu naafitti gaafiti. Nama bareedaa. Bakka ni ga'a. Daawwattoota Abdii Shooti maal jettan? Abdeshooti. Daawwattoota Abdeshoo chaaneela Abdeshoo subscribe godha. Daawwattoota Abdeshooti maaliin jaanii? Gaafii tiyya commentii kan naddaan jaa. Gaafii Deebii tiyyatti, sorry. Deebii, gaafii nan gaafadhe. Yaa. Deebisaa isin deebiste Deebii irratti kana deebise irratti commentii kan naddaadha. Yaada jiimna afaan Oromootiin. Yaada kan naddaa. Yaada. Yaadi bari yaada. Commentiin maal afaan Oromootiin, Ikraam? Yaada kan naddaa. Okay, Ikraam gaadidas afaan Oromoo illee perfect natti hin fakkaatu. Akkasiimi? Garuu immoo afaan Oromoo perfectidha isiin. Ittiin beektu. Perfect, perfect, Perfect. perfectidha. Perfectidha. Yaa, si So fi Ikraam perfect. hedduu galatoomii gaafii kiyya deebisuudhaafi akka firoota kanattuu hin agarta. Kanarraa hin harka qabee keessuutatti si haasa. Olhai. Suuta. Okay guys, gaafiin kiyya akkuma itti fufee jira. Gaafiin ammaan tana isirra ga'ee jira. Dammee. Abseen beektaami? Hoolaan jettuu. Abseen eenyu yoo sin jaan? Abseen eenyu yoo sin jaan? Akkam jettee describe goota? Akkamitti ibsita Abseen? Oh, Absee. So, hoo biraa si akka dhaga'amutti. Jechaan qabu waa'ee isaa ibsuu fi Wayi Itoophiyaa suma gooti garuu. Ay, dhugamaan baana. Okay. Abseen anaaf nam gaarii, nam miskiina. Miskiina jechuun namni kan itti fudhatu. Nama nagayaa. Yaa, nam nagayaati. For me, you are number one. Ani naafe. Okay guys, amma gara Efraatiin dabra. Efraa, Absee describe godhi yookaan ibsi yoo siin jaan. Akkamitti ibsu moo? Akkamitti ibsitame? Yeroo stop godhu deebi ammas. Absee yoo ibsinaan jedhan nakkiin itti ibsu jechaadhaan ibsuu danda'u, wallahi osoo afaaniin isa waan inni bira jiru osoo ta'in. By the way, damme naaf ati teenyee ni haasoo namni waa isaa. Every day. But isaan nama nagaati dachiidha. No, wallahi asii Secretiin ba'ee jira. Okay, fayyadin jira. Secretiin ba'ee jira. Okay, an deeme bira. Ayyee deema. Dachiidhaa hunda siin jetti si arrabsu jirti. An deeme mi'a jettu deema yee. Kollami anaaf dammeen irra deebinaa, like Amma hin amannaa, no, hin No, gaafa duraan walitti akkasitti hin dhiyaatin. Qoy guys, xiqqishoo siin hin kofalchiisu barbaada. Absee jechuun hamannu. No, like Dirqama beekte. Okay, this. So Absee jechuun, kootu ati sadii irraafadhu. Absee jechuun gaafa duraan waliin bariin like na baalageense ajib, yaa, isiinis jibbu ture. Flair duriyyee fakkaata. Duriyyee wayii fakkaata. Yoo ilaaluun Yaa, dhugaadha. No, garuu immoo face to face namitti dhiyaatee waa'ee isaa gisee ibsitu, miskiina, nama hojii galaa, sitti naaruu, amala keessii hubataa. Osoo walitti hin dhiyaatiin, osoo waliin bahin, amala keessii hubataa. Loltuunis waan fitaatus azin dachii lafa haftee kana Yaa, fakkaata. saayiba gaarii. Wallahi saayiba gaarii. Nama dansaa. By the way, dhiirtii irra hedduun gisee itti dhiyaatee waan biraatiif si dhiyaatanii, garuu inni wallahi bareedaadha, amala bareeda qaba, akka obboleessatti si dhiyaatee, akka saayibatti gisee rakkoo si bira dhaabbata. By the way, I love him, wallahi hedduu jaaladhaan. So Absee jecha hedduun maaliin jedha? So guys, Absee jechuun nama bareedaa, alaa kulli haal nama amala bareedaa qabu, nama hunda hojii jiraachuu danda'u, nama hunda hojii waliif galu jechuudha. Bakka xumure. We love you. We love you, Absee.